Kun ammoo paartii lammaffaa waa'ee YouTube automationiti. Paartii kana keessatti ammoo chaanalii banachuu irraa eegallee akkaataa maqaa internationalii ta'e profaayilii yookaan ammoo loogoo internationalii ta'ee fi akkasumas baay'ee yookaan ammoo descriptionii SEO qabdu yookaan ammoo search engine akkana chaanalii keenyaaf raankeeti ta'u kan nu gargaaru akkamiin aada kee guruu fi akkasumas tax yookaan ammoo YouTube keenya yeroo search ta'u akkaataa namni kamiyyuu argachuu danda'utti tax akkana dabalan guutumaa guututti waliin dabalaa. Jalqabatti maal goonaa osoo chaanalii uummachuuf hin deemne dura maqaa chaanala keenyaa jenereet godhuun dirqamaa jira. Kana godhuudhaaf maal fayyadamna? ChatGPT fayyadamna. Kanaafuu maal goonaa amma biraawusarii yookaan ammoo niw taabii kana bannee warri bilbila qabdanis biraawusarii biraa kan akka misis seen dandeessanii haala kanaan seentanii sana booda ChatGPT fayyadamna. ChatGPT jettanii sarchii ni gootu jechuudha jalqaba irratti. Namni ChatGPT hin beekne jiraate AI dha artificial intelligence akkaataa sirrii ta'een wantoota barbaadan kan isin hojjechuu danda'udha. Namoonni hanga ammaa hin baratin yoo jiraatan ammoo haala salphaan isa kana ni filattu. Sana booda kallattumaan imeelii keessan isin gaafata jechuudha. Imeelii keessan yookaan ammoo karaa Googiliin seen wal qunnamsiisuu ni dandeessanii karaa salphaan baay'ee salphaa banachuun isaa haala kanaan yeroo banatan an barateetiin jira haala kanaan naaf ta'e isin ammoo yoo hin baratin jiraattan ammoo loogiin yookaan ammoo isa sign up yoo isin fida jechuudha. Akkuma argattan gubbaa kanatti loogoo kiyyaa jira karaa salphaadhaan loogoo kiyyaa haala kanaan naaf fida. Jalqaba irratti ChatGPT erga haala kanaan banannee maal goona loogoo dabalatee akkasumas hanga tax YouTube keenyaatti ni hojjannaa jechuudha. Jalqaba irratti maal goona generate maqaa keenya godhanna. Akkuma isin jee paartii jalqabaa irratti ammoo waa'ee motivational channelii waan uumdennu kanaafuu jalqaba irratti maal goona maqaa chaanalii keenyaa international ta'e ni filannaa jechuudha. Kana filachuudhaaf maal goona from create a 10 unique names for YouTube channel in motivation and wisdom niche. Amma haala kanaan ni barreessitanii jechuudha. Yoo barbaadan immoo motivation bicha asirratti ni dandeessanii. Yoo barbaadan ammoo asirratti hanga 100 jechuu dandeessan. Fakkeenyaaf mee ilaa hanga 20 haa goonu. Fakkeenyaaf maqaa oriijinaala keessan ni barbaadanna. Kanaafuu isin create a 20 unique name for YouTube channel in motivation jettanii search ni gootan jechuudha. Jalqaba irratti maqaalee ChatGPT maqaalee gosa hedduu isiniif fida. Maqaaleen inni isiniif fidu kun baay'ee unikiidha akkasumas kan barbaadan fayyadamuu dandeessanii. Kanneen kana keessaa maqaa isinitti tole ni filattan. Rise Spark kan jedhu kun baay'ee tolee jira. Isa kana ni fayyadamaa jechuudha. Amma maaliin godhaa? Amma iddoo pilaas tanaa ni filadhaa. Amma maal gootan youtube.com jettanii ni barreessan. Jalqaba irratti YouTube ni seentanii youtube.com jennee barreessinee haala kanaan nuuf fida. Hubachiisaa asirratti imeelii keessan loogiin godhuu qabdan. Imeelii gaafa laytan automaatikaalii kiikisinii fida waan ta'eef imeelii keessan loogiin godhuu qabdan jechuudha. Jalqaba irratti akkuma qabdan loogoo kiyya naaf fide amma maaliin godhaa isa loogoo kana ni filadhaa. Amma maaliin godhaa jalqaba irratti isa YouTube studio jiru kana ni filadhaa. Namoonni fedhii qabdan ammoo imeelii haaraa banattanii chaanalii haaraa banachuu ni dandeessan. Garuu warri imeelii duraan qabdan imeelii irratti banachuu barbaadan isteeppii namni isin garsiisu kana sirriitti ni hordoftanii. Jalqaba irratti maal gootan isa seetingii jiru kana ni dhuftanii akka istuudiyoo keenya seentanii sana booda seetingii kana erga filattanii haala kanaan isinii tarreessa. Ammallee maal gootan isa chaanaal jedhamu kana akkuma agartan isa kana ni filattu. Sana booda ammallee advaansed seetingii isa jiru kana ni filattanii. Sirriitti qalbifadhaadha. Ammallee maal gootan gaddeemtanii dhumarratti wantoota lama isiniif fida manaajirii akkaawuntii fi akkasumas remove YouTube akkaawuntii kan jedhudha. Fakkeenyaaf isa jalqaba irratti argamu isa manage YouTube akkaawuntii ni filattan. Haala kanaan naaf fida. Ammallee gaddeemtanii akkuma agartan add or manage your channels kan jedhu ni filattan guys. Sana booda akkuma agartan chaanalii lama baneetiin ture. Haala kanaan akkuma agartan akkaawuntii kiriit kan biraa godhachuu ni dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf hanga ammaa habbaa lama uumeetiin jira karaa salphaadhaan isinis kan barbaadan uumachuu ni dandeessanii. Imeelii kanarratti nagaa tokkuma irratti manaaj goona. Sana booda isa kana ni filadhaa. Isa kana yeroo filadhu kallattumaan akkaawuntii kanarratti maqaa kiyya jijjiiree waan hin barbaadu godhee isin agarsiisaa jechuudha. Sana booda haala kanaan erga chaanalii keessan banattanii maal gootan an fakkeenyaaf isa kanarratti isin agarsiisa. Sana booda maal gootan customize channel isa jiru gaddeemtanii customization isa jiru ni filattan gaas. Haala kanaan informationii YouTube keenyaa guututti nuuf fidaa jechuudha. Amma maal goonaa jalqaba irratti loogoo fi maqaa chaanalii keenyaa ni jira. Fakkeenyaaf gaddeemnee name isa jiru kanarratti maqaa chaanalii keenyaa kan amma ChatGPT irraa argannee isa kana ni fudhadha. Fakkeenyaaf isa kana copy ni godha. Sana booda YouTube kee deebi'ee maqaa baay'ee bareedaa sana booda isa kana paste ni godha. Asirratti haala kanaan ni godha. Ammallee jala kanarratti kan argamu isa kana maaliin godha ni jijjiira kanallee. Asirratti wanti hubachuu qabdan yeroo takka haala kanaan namoonni maqaa kana handle godhatanii jiran waan jiraniif kanaafuu asirratti maal ilaalan lakkoofsa fa'aa jalatti ni ilaalan. Fakkeenyaaf lakkoofsa tokko ni ilaalan hanga inni raayitii asitti isinii fidu ammallee waan hin finneef
Amma laafatee jira nama maqaa kiyya username kiyya harkatteetiin jira jechuudha. Maqaa keenya fixannee jirra amma karaa salphaan gaddeemnee loogoo chaanala keenyaatii fi akkasumas baanarii nuuf hafa. ChatGPT deebinee loogoo isa fakkaatu ni filannaa jechuudha. Loogoo filachuudhaaf ammoo maal goona sana booda isa kanatti ni filattanii ChatGPT ni filattanii ammallee maal gootan barreeffama amma isin geessisu kana search ni gootanii create a design idea prompt for my profile picture for my YouTube channel jettanii sana booda iddoo kanaan maal fayyadamtan mallattoo kana lameen ni fayyadamtanii sana booda asittutti xiqqoo lameen tanaatti maal gootan chaanii maqaa chaanii keessanii kan fudhattan paste ni gootanii fakkeenyaaf chaanii kana fayyadamne nuti sana booda asitti maal gootan paste ni goona amma maal gootan create a design idea prompt for a profile picture for my YouTube channel Razi Spark fakkeenyaaf amma maqaa kanaan filadhe isin ammoo okay isin filattan jidduu bakka tuqaa lameen tana jidduutti akkuma agartan tuqaa lameen tana jidduutti maqaa chaanii kan filattan akka filattan asitti paste ni gootanii sana booda maal gootan I want the theme of my channel to be motivation and wisdom give me just a prompt or not image fakkeenyaaf yeroo takka gaafa isin barreeffama prompt barreessitan ChatGPT ifumaafuu loogoo isin kana loogoon isaa ammoo baay'ee quality hin qabu waan ta'eef kanaafuu maal gootan isa kana search ni gootanii sana booda prompt isiniif kenna jechuudha gaafii isiniif kenna akkuma agartan kanatti loogoo prompt isiniif kenna jechuudha prompt jechuun fakkeenyaaf haala kana waan takka design akka itti godhu gaafii jechuudha sana booda maal gootan isa kana copy ni godhatanii copy ni godhannaa ilaa hanga asitti copy ni godhannaa namoonni kompiitara fayyadamtaa jiraatan control C fayyadamuu dandeessan kuma lamaan iskiriinii keessa yeroo tuutan haala kana isin fida sana booda copy ni godhatanii warri kompiitara qabdan warri kaan ammoo barreeffama copy godhanii nootii keessa irratti paste godhuudhaan fayyadamuu ni dandeessanii karaa salphaan sana booda maal gootan amma erga haala kanaan diizaayinaa fixannee booda maal goona iddoo diiktaabii kan fedhannaa amma maal goona Leonardo AI jettanii ni barreessan Leonardo AI kun akkuma agartan Leonardo AI jettanii search ni gootan gaas sana booda akkuma agartan Leonardo AI guututti haala kanaan siifta sana booda loogoo kana qabu laala sirriitti loogoo kana qabu sirriitti ni seentan jechuudha fakkeenyaaf isa kaniin fudhadha kunis email isin barbaachisa waan ta'eef email keessaniin connect walitti ni godhatan email hojii connect teeloo walitti godhan automatically isiniif fidaa jechuudha sana booda haala kanaan isiniif sana booda isa gear started isin joo isiniif da fakkeenyaaf an accountii kiyya emailii kiyya hojii walitti connect godhee waan jiru haala kanaan naaf fida isin ammoo login yookaan ammoo sign up isiniif da karaa googilii seenuu dandeessan emailii keessanii fi paaswordii itti naqattanii seenuu dandeessan karaa salphaan jechuudha akkuma nama ChatGPT baratutti karaa salphaan haala kanaan baratanii jechuudha yeroo isin haala kanaan baratan gubbaa kanatti akkuma agartan maqaa fi emailii keessanii fi waan hunda isiniif fida fakkeenyaaf kunoo emailii nan banadhanii fi wantoota hunda haala kanaan naaf fida jechuudha isinis haala kanaan login ni godhatanii sana booda maal isin kana coinii 150 bilisaan isiniif kenna coinii 150 tun maal akka nu fayyadu sirti isinii agarsiisa sana booda iddoo image creation tajaajila ni filattanii image creation yeroo filattan ammoo prompt buusan amma haala kanaan ni fidaa jechuudha sana booda maal gootan ChatGPT keessatti deebitanii diizaayinii kana copy godhatan prompt kana copy gaafa godhatan sana booda deebitanii maal gootan AI keenyatti ni deebina AI keenyatti deebinee kallattumaan maal goona iddoo search yaamtoo irratti kan akkuma agartan all iddoo kanatti paste ni goona paste godhuudhaaf control V fayyadamuu dandeessanii sana booda maal gootan generate 24 kan jiru laala asirratti coinii 150 nu kannaa 24 fayyadamuudhaan generate godhuu dandeenya kanaafuu akka hin finne jechuudha kanaafuu generate ni goona sana booda Leonardo AI loogoo nuti create nu godhi yenneen kallattumaan create sirriitti nu godhaa jechuudha mistira tokkoon isin hima yoo coinii ture isin dura hundi taate immoo emailii 2 fi 3 baratanii biraawusara adda addaa irratti jechuudha itti fayyadamuu dandeessan guyyaatti 500 600 fi sanii ol isiniif kennuu danda'a akkuma agartan amma haala kanaan naaf jira amma kan hin barbaade ni fudhadhaa jechuudha sana booda kamii fudhadhaa isa kanaan fudhadhaa gaas isinis kan barbaadan loogoo keessan keessa deemtanii filachuu dandeessanii sana booda imeejii eegee piroottanii booda haala kanaan imeejiin keessa lood isinii taatee sana booda hanga kwaalitii isii tolchuu eeggatanii sana booda isa daawunlood jedhamu kana ni filattanii daawunlood godhadheetiin jira loogoo kiyya eegaan buufadhee amma chaanaala kiyyatti ni deebi'a loogoon kiyya daawunlood laatee jira isa profile joo kana ni jijjiira change kan jiru sana booda loogoo ni fedhannaa akkuma agartan loogoo kiyya ammaan filadhee sana booda loogoo kiyyaaf chaanaala kiyyatti add ni godhaa akkuma agartan loogoon baay'ee bareeduudha sana booda maaliin godhaa isa danjeettu kana ni filadhaa amma maaltu nu hafaa baanarii nu hafaa jechuudha amma baanarii hojjechuudhaaf karaa salphaadhaan maal goona ammallee Canva fayyadamna jechuudha gaas Canvaan waan baay'ee itti fayyada canva.com jettanii Canva itti search ni godhan Canvaan ammoo wanti isin fayyadu kunis akkuma AI wantoota adda addaa hojjechuuf isin fayyada loogoo hojjechuuf isin fayyada baanarii hojjechuuf isin fayyada akkasumas tambareedaa hojjechuuf isin fayyada kanaafuu isa Canva jedhu jalqaba irratti isin dhufaa isa kana ni filattanii
Cancel panel isa kana yeroo filattan kallattumaan Canvaan keenya keessa isaatti isin fidaa jechuudha. Kunis akkuma ChatGPT fi Library High akkaawuntii akka banattaniif isin fayyada kunoo wantoota lama gubbaa isaatti isin fidaa looginii fi akkasumas sign up isin fidaa Google keessa inni seentanii yeroo isin seentan ammoo Canvaan keenya free jechuudha. Kunis baay'ee bareedaadha. Sana booda akkaataa itti YouTube keenyaaf baanarii hojjennu waliin ilaalla. Fakkeenyaaf diizaayinii YouTube keessa irra dhaabbatanii hojjechuu ni dandeessanii. Sana booda isa FT yookaan ni filannaa jalqaba irratti. Akkuma agartan sana booda keessa Canva kiyyaa haala kanaan naaf dhufaa jechuudha. Sana booda amma maal goona baanarii YouTube keenyaa ni hojjenna. Fakkeenyaaf gubbaa kanatti YouTube baanar jennee searching goona. YouTube baanar. Sana booda gubbaa kanatti YouTube baanar yeroo jettan YouTube channel baanar kan jiru haala kanaan isin fida. Yoo barbaadan kan diizaayinii kan barbaadan gad deemtanii ni filattanii fakkeenyaaf isa YouTube baanar jiru kana ni filadhaa jechuudha. Canva keessan haala kanaan wantoota adda addaa isin fida jechuudha. YouTube kan barbaadan filachuu dandeessanii. Fakkeenyaaf an isa kamii filadhaa isa isin tolee keessaa ni filatte. Fakkeenyaaf yoo barbaadan ammoo isa plus jettu kanaan akka haaletti diizaayin galchuu dandeessanii. Fakkeenyaaf kan an recommend isin godhu haala keessaa kan barbaadan kan channel keessan irratti deemu ni filattanii jechuudha. Okay, mee fakkeenyaaf an tokko filadhee isin agarsiisa. Yeroo guddaan premium waan ta'eef beekachaa. Sana booda akkuma agartan fakkeenyaaf an isa kanaan filadha guys. Kun baay'ee tolee jira. Kana keessaa ammoo kan barbaadan ni filadhaa jechuudha. Sana booda korree kan isin tolee ni filattanii an fakkeenyaaf tokko ni filadhaa kanumaa filadhaa. Customize this template jiru. Amma customize isa kan jiru kana filattanii diizaayinii akka barbaaddetti diizaayin godhuu ni dandeessanii. Sana booda maal gootan diizaayinii kana jijjiirtan fakkeenyaaf isa namaa kana diileet ni godhaa kan barbaadan diileet ni godhatanii kan isin tolee ni dhiifattanii fakkeenyaaf kana ammoo walakkaa ta'anii fidanii bakka maqaa sana maal gootan maqaa chaananii keessanii ni buuftanii price park kana booda kana keessa ammoo yoo barbaadan ni dhiistanii ammoo yoo isin tolee ni dhiistanii yookaan ammoo haala kanaan wantoota maqaa keessan irratti deemuu ni gortanii yookaan ammoo jala kanatti motivational channel kun amma walitti naaftee jira. Sana booda maal gootan haala kanaan erga motivationii keessan godhatanii sana booda yoo barbaadan wantoota adda addaa jechuudha iddoo element kan jiru kan inni filattanii sana booda iddoo search jedhamu kanatti waan barbaadan ni filattanii fakkeenyaaf motivation wantoota adda addaa haala hedduu jira. Sana booda graphic kan jiru filachuudhaan duubni isaa akka waan akka qabnetti ni filattanii fakkeenyaaf haala kanaan loogoo keessanii fi wantoota adda addaa waan isin tole ni filattanii jechuudha. Okay, fakkeenyaaf waan itti ta'uu qabu fakkeenyaaf haan kun naatee jira. Sana booda diizaayiniin kun baay'ee naatee jira loogoo kiyyaa wajji deema waan ta'eef kanaafuu amma isaa extra godhuu kana filachuudhaan haala kanaan baanarii kiyya filadheetiin jira. Baanariin kiyya ergaa kana naa tolee booda sana booda kallattumaan daawunlood godhadeetti fayyadamuudha. Gubbaa kanatti akkuma agartan share isa jiru kan inni filattu. Sana booda deemtanii isa daawunlood jiru kan inni filattu. Ammallee daawunlood isa jiru kana ni filattanii. Maallaqa baasuun loogoo fi baanarii fi kanneen kana fakkaatanii diizaayin godhuudhaaf maallaqa baasuun gonkumaa isin hin barbaachisu. Amma erga haala kanaan diizaayin godhadhee sana booda chaanalee kiyya deebi'ee kaasa paraan maaliin godhaa baanarii kiyyaa isa baanarii image yoo kana ni filadhaa. Sana booda isa change yoo kana filachuudhaan baanariin amma daawunlood godhee kaasa paraan irratti uploading godhaa jechuudha. Fakkeenyaaf sana booda isa kana upload ni godhaa. Akkuma agartan loogoon kiyya diizaayinii sirriitti naaftee jira. Sana booda saddaan joonii filadhaa. Loogoon kiyyaa fi baanariin kiyyaas walumarratti deema. Loogoo keenya jijjiirannee baanarii jijjiirannee akkasumas maqaa chaanalee keenyaa filannee sana booda amma diskiripshiniidha jechuudha. Kanaafuu amma wanti kun baay'ee murteessaadha. Amma diskiripshinii fudhachuudhaaf ammallee maal goona ChatGPT kan inni deebinee sana booda ChatGPT kana irratti barreeffama kanaan ni barreessamu. Amma haala kanaan maal gootan create a well organized description for my YouTube channel. I choose the name Rise Park. Laala bakka kanatti sirriitti waddaa maqaa kana filadheetiin jira. Maqaa chaanalii keessanii aades gootan sana booda as my channel name sana booda isa kana search ni godha. ChatGPT maqaa keenyaaf welcome to Rise Park maqaa SEO channel baay'ee murteessaa haala kanaan nuuf kana sana booda maal godha welcome kan jiru kana irraa eegalee ila hanga emoji kanatti sana booda copy ni godhadha. Ammallee channel kiyya ni deebi'a. Channel kiyya kanarratti add ni godhaa jechuudha. All naatee jira maqaa channel kiyyaa jijjiiree sana booda loogoo jijjiiree description jijjiiree taagsiis akkamitti aara akka goonuu waliin ilaalla. Sana booda isa publish jiru kana guutumaan guututti act ni goonaa jechuudha. Waaw guys, sana booda maqaa channel keenyaa international maqaa ta'ee barandee jira. Gaafa maqaa filattan ammoo maqaa baay'ee bareedaa filachuu hin dagatinaa guys. Sana booda waa hunda filatannee jira. Isa view channel jiru kana ni filanna. Sana booda channeliin keenya maal akka fakkaatu waliin ilaalla. Akkuma agartan chaanaliin keenyaa fi loogoon keenya baay'ee walirra deema. Maqaa international ta'e akkasumas username fi kanneen kana fakkaatan balnee jirra. Amma wanti itti aanu ammoo chaanalii keenyaaf ammoo taagsii ajaa'ibaa arguudha jechuudha. Sababni isaa taaksiinis maaliin fayyada viidiyoon keenya akka raanka ta'uuf fayyada. Isa daashboordi jiru kanatti deemna. Daashboordi deemnee ammallee maal godha taagsii chaanala keenyaaf ardu godha jechuudha. Ammallee gad deemnee isa seetingii jiru kana filattanii. Sana booda ammallee isa chaanal jiru kana filattanii.
akkuma agartan asirratti taaksii fi kanneen kana fakkaatan nuuf fida. Amma wanti murteessaan asirratti isa beezikii kana South Africa kan jiru kana yookaan immoo keessan Itoophiyaa jechuu danda'a, biyya isin jirtan ta'uu danda'a. Yoo biyya Itoophiyaa alaa ta'e baay'ee bareedaadha. Kan biraa immoo gara United States jirtanii. Sana booda ammoo taaksii kana maal jettan isa keyword jiru kana akkuma agartan keyword kana ni guunnaa jiru. Kana guutuudhaaf maal goonaa ammallee deebinee give me the SEO description tags for my YouTube channel. For my YouTube channel jettanii maqaa chaanii keessanii kan filattan maqaa chaanii keessanii isa filattan karaa salphaadhaan asirratti ni guuttu. Fakkeenyaaf Rise Park copy ni godha control V control C ni gootanii sana booda copy paste asitti control V ni gootanii yoo kompiitara fayyadamaa jirtan yookaan ammoo qabdanii ta'e paste ni gootanii sana booda maal gootan koomaa lama give me the SEO description for my YouTube channel Rise Park. So the tags should be separated by comma. Sana booda sarchii gootanii ChatGPT'n guutuma guutti taaksii ajaa'ibaa isinii banaa. Sana booda isa kana koppii godhachuudhaan deebitanii chaanii keessatti deebitanii iddoo reefu sanatti iddoo keyword sanatti maal gootan control V copy paste gootanii amma haala kanaan chaanii keessatti aadis ta'e sana booda maqaa chaanii keessanii dhumatanatti aad godhachuu hin dagatinadha. Rise Park fakkeenyaaf chaanii kiyyaaf ammallee koomaan gootanii sana booda ammallee adda baaftan maqaa bakka lamatti Rise Park. Amma chaanii keenyaaf maqaa chaanii keenyaa dhumarratti goonee jira. Sana booda isa save jookaan filannaa. Wow guys, chaaniin keenya amma karaa salphaadhaan chaanii international ta'e barannee jira. Chaaniin kun ammoo karaa salphaadhaan rank karaa salphaadhaan nuuf ta'a. Paartii itti aanutti ammoo akkaataa iskiriptiitti barreessanii fi akkasumas iskiriptii teenya gara voice over jijjiiruu fi akkamitti iskiriptii sirrii ta'e akka furannu waliin ilaallaa.